meeshaan inni qophaa'u qodaa jedhama. Baarree jedhama. Qodaa jechuun isa kana qodaa jechuun isa kana. Inni guddaan immoo baarree jedhama. Qoraasamee. Baarree jedhama. Kuni gabataa jedhama. Kuni qorii jedhama. Is this Essen? Natürlich ist es Essen. Kanaaf baay'ee galatoomaa. Oh. Gambar badan zalala tidak nama. Oh, tapi tertiban dapat sisani kan. Kota
Zakir akkam ilaalta nyaata? Tokko. Akan. Nanas mata akan. Wajah dabal. Namoonni aanaa tokko keessa jiraatan maqaa aanaa sanaatiin namni yaamamu biyya keessa jiraatus biyyaa bahus akka aanaa saniitti mana barumsaa ijaaruu haa ta'u, madrasaa ijaaruu haa ta'u, bakka tajaajila fayyaan itti argamu haa ta'u, gaafa qe'ee sana deeggaru ijaaramee deeggara. Kanaafuu sadarkaa maatiitii hanga dhaqee biyyummaatti Oromiyaatti jechuudha ijaaramuu ni dandeenya. Ijaaramuun kan hamaa ta'u gaafa negatiiviidhaan ta'u. Wal balleessuudha, wal laaffisuudha, tokko irratti shira dalaguudha. Gaafa ta'e ijaaramuun gaariin ta'u. Hanga sun hin ta'initti ijaaramnee bakka irraa dhufne karaa adda addaatiin yeroo hongeen beelaa qunnamuu, yeroo lolaa, yeroo adda addaa gargaaruu hin dandeenya. Qe'ee keenya asittis waliin jiraachuudha, warra nu duraa du'e gaggeessuudha. Ijaaramuun barbaachisaadha. Egaa maaliifanii kana dubbadhe har'a obboleewwan keenya qe'ee Baalee irraa dhufan waldaa madda walaabuu ijaaraniiru. Akkuma sana immoo gubbaarraanis immoo sikkoof mandoon jira. Gadi bu'ee immoo akka dallomannaatti, akka roobeetti, akka itayyaatti yoo akka kofaleetti ilmaan Arsii bakka irraa dhufan ijaaramuun akka ilaalcha kiyyaatti akkuma nama jedhe maatiirraa jalqaba ijaaramuun rakkoo hin qabu. Boodarratti obboleessi koo artiist Gamtaa Olaanaa sila dubbateera. Boodarratti dakaa amma gubbaatti ida'amnee akka Oromootti humna ta'uudha. Galmi keenya inni guddaan akka Oromootti Sikkoof Mandoo Maccaaf Tuulamaa Booranaa iddoo adda addaarraa ilmaan Oromoo walitti dhufanii immoo akka Oromootti karaa siyaasaatiin, karaa diinagdeetiin, hawaasummaatiin rakkoo nu qunnamu hundarratti waliin taanee ofirraa yeroo qolannu Oromoo taanee humna jabaa taane jechaadha. Kanaafuu baga ijaaramtanii obboleewwan koo egaa yeroo ijaaramnu waan fuulduratti nu eeggatu tartiiba isaa seera baasnu keessatti seerri keenya maal fakkaataa, kaayoon keenya maal fakkaataa, waan pozitiivii hanga ta'etti rakkoo hin qabu wal cinaa dhaabbannaa. Isin duukaa jirraa maqaa Oromootiin waan ijaaramu hunda tumsuu fi jabeessuu feenaa achi booda immoo waliin taanee yeroo hunda boo'uu hiriira boo'utu hin ta'in aadaa babbareedaa hadhaa sitti agarre nyaata uffannaa bara kana kan shanan gibee argineerraa yeroo sagantaa Sikkoof Mandoo argineerraa amma warri Harargeellee kunoo qophiitti.
Hortee ilmaan kush gurraacha Afrikaa Booranaaf baareen turraa kan baay'ise waaqni walaabuu kan burqee Oromoodha inni. Warra tolchee uumate seera uumaaf dachee warra gadaa kalaqee addunyaaf gumaache haala yeroo ilaaltee salphoon salphaa dhuseetus hin koobannu firaa Oromoon guddaadha. Duris akkas ture har'as akkas jira. Eeyyan waan dhabe hin beeku kan waan qabu dhubatiin rabbiin qaccee dheeraa nuuf laate laateen irraan fudhatiniin warra nagaaf jaalalaa qabu ilaalcha addaa warra uumaan tolche warra qe'ee guddaa warra uumama maraaf qabu duudhaaf aadaa bu'uura dimokiraasii warra sirna gadaa gaafa golfaaf golfaa kan wal bira dhaabbatu kan rakkoo fi bal'oo wajjiniin qooddatu tulluu qaxxaamuree kan wal birmatu abdii dhaloota boruu dammaqoo saba koo jecha kamiinan ibsa isiniif jaalala koo warra garaa keessatti hin qabne garaa lamaa warra yoo bishaan jedhan aannan hiixatu namaa warra nama jaallannaan of hin ilaallanne warra xiiqii arginaan lubbuu isaan jaallanne qaccee kafana koo Oromoota baalee nutu waliif kabana nutu waliif caale ayyan kutattanii of laachuun utuu hin dhibaa'in booreensi ooftanii utuu hin mukaa'in amilee olaanaan xiiqiin yeroo mara labata egereef tolchaa jirtu karaa fayyaa fi nagaa waliin umurii dheeradhaa bubbulaa jaaraatti kitila jiraadhaa isinin jaalladha. Baale biyya gootaa biyya ayyuuf seenaa nuti ilmaan kee nuti ijoolleen kee dhalootaaf dabarsina seenaa kee ol keenye. Eeyyan diinonni keenya akka yaadaniif silaa yoona hin geenye. Diinonni keenya akka yaadaniif silaa yoona hin geenye. Bara darbee waan naftanyaan nu goote galata waaqaaf malee jiraannee irra hin geenye. Eeyyan galata qabsaa'ota keenyaa galata ajii adamsaa iddoo galata waaqoo guutuu warra diinaaf yaaddoo eeyyan galata qabsaa'ota keenyaa galata ajii adamsaa iddoo galata waaqoo guutuu warra diinaaf yaaddoo nuti dhaloonni arraa fakkeenyi aliyyiin cirri seenaa keenyaan boonna nuuf haa beeku biyyi jenneetu geerarra gurra gadheetti jennee nuun hin boo'u dhaloonni galfata seenaa nyaannee eeyyan jenneetu geerarra gurra gadheetti jennee nuun hin boo'u dhaloonni galfata seenaa nyaannee seenaa fi eenyummaa keenya jiraachisneerraan ka'anneerraa diina baduun keenya isa gammachiisu oromummaan hin badu jennee afaan qabachiisneerra. Uumamni tollaaniif rakeenyaa uumaanis namaaf tola. Garuu uumamni uumaatti dugda gallaan obbolaa dhibamaa utuu eeganii fayyaan du'ee bulaa.
Cilee galaana guute kan harka keessaati. Cilee galaana guute kan harka keessaati. Harreen duutee bulte kan abbaa harree miti kan waraabessaati. Egaa imala daandii dheeraa baatee fiigu kaayyoo jaarraadhaaf kan jiraatu kan hin qabne laayyoo qabiyyee dachaa kumaata mudanoo gudunfaan jalqabaa tarkaanfiin itti aanu. Akka ajaa'ibaatti bijuun tolee jira. Har'a dhangaa guddaatu gidduu keenya jira. Wayyaa qalbii koo kanaa utuma dubbannuu tokko lama jennee na of gachaa biraa nagaa sin daganne. Guyyaa har'aatu edaa guyyaa baaleeti. Kanaaf qalbii koo godhantee deemte soofu mariini. Ijjiin warri waan dhugaa malee hin jaallanne fakkeessaa, warri fagoo jirtan akkasumas galma keessaa gatii danuu kaffalaa burqaa jiraachisanii quuqama oromummaaf warri walitti dhuftanii burqaan kiyyan gunni nan diksana yaafadha harka fuune shamaa nagaan isin gaafadha. Ishoo baga jiraattan jiraadhaa borittaanu nutu simboo waliiti nuyi kan walitti aanu gaddas ta'u gammachuu wajjiniin qooddannaa walitti dhaanamnee walitti waamamna. Nutu waliif uumame wal biraas walirraas hin hafnu gaddaa fi gammachuu adda addatti hin qabnu. Utuu akka fakkeenyaatti michii wayii sin dha'e sitti tolee rafteen buntu ta'e iddoo keenya dhukkubaa ani sirra mudanda'e. Utuu iji kee lamaan imimmaan roobsaa jiru ani immoo ilkaan yaasee kolfuun danda'u yaattiru. Yeroo yaadni isin jeequ anas yaadatu jeeqa karaa ati qaxxaamurte foonii fuudhetan beeku. Eeyyan nutu waliif uumame wal biraas walirraas hin hafnu gaddaa fi gammachuu adda addatti hin qabnu. Yeroo isin kuftanii cabdan anis qarxamiin cabaa kanaafan isin jaalladhee akkan isiniif ta'u dhaba. Kanaaf lammiin kan koo akkas nama marartu isinitti hin bu'in hamaan kan addana jirtan martu. Elaa har'a yeroon as dhaabbadhee asii achis hin laalu dhugaa rabbii nan dhabe bareedaa isin caalu. Sittisa birraa fakkaattu aadaadhaan faayamtanii baga kanaan isin ga'e jechuun barbaada. Eeyyee. Bula ammallee bula barana bala egeree rakkinaaf gadinsaa'inaa fuulduraaf qabdu hiree of fuulduratti ilaalaa mul'ataaf egeree waaqni isin faana jira jajjabaadhaaf mallee galatooma. Salam alaikum Gotia, Luito Nebia Faisani, Lufusa Dura Faisani, Salam alaikum Sedia, Salam alaikum Gotia, Imoni Nawa Rigontani, Odotori Jana Otani.
Aadaa akkam qabaa? Akkuma shamarran ammaan tana aadaan agarsiisaa jiran kanatti hatti aanu akkasuma fakkaata. Sanirraas muuxannoo guddaatu argamaa jira. Akkumaan jeetti tunis akkuma jirutti jiraatee qabeenya keenya nuti ilmaan obboleeyyan takkaati. Wanni goonu cufaahu Oromummaa teenya san jabeessuudha. Karaa sanitti ijji teenya karaa sanaa deemtu hedduu galatooma. Dr. Sufyan abbaa kenna hamilee nu kennaa fi irra deemuudha. Hamilee na kennaa fi hamileedhaan gara teessoo isatti yaasimadha. Kanatti yaasuudhaan walduraa dubartoota afran qalloo kan biyya kanatti argamu teenya kana akka urjii ifee kan mul'achaa jiru bakka hundumaatti caalbaasii guyyaa har'aatiin caalbaasii lammaffaa mo'ataniiru hamilee kennaafi. hamilee nu kennaa fi dubartoota afran qalloo. Galatooma. Adderaniyaadhaaf maayikii kennaa waan jettu qabdi. Okay, Adderaniyaan waa'ee calbaasii irraa mo'achuu keessatti akkasumas dhaamsa qabdi. Isin irraa dhageenyu Adderaniyaa. Baga gammaddanii ijoollee baanatii nuti illee eegguma isinitti jirraa waliin jirraa isin jala deemnaa nuti illee tokko taane. Galatooma.